Soon hin guduunfin duratti fadhiinii fi jaallatanii dirqiin taatu jecha kana naa qabaddu osoo hin guduunfin. Qabadde. Ini lebih anu apa di sini gudubi ini sih bekam. Qabadde. Gudubi tegap jadi kan? Gudubi tegap jadi. Maal gudumfi duru? Dubbi asii gudubi te maal beeka kawan dubbiin qabannaa qabdu. Maa dubbi ma ijoo dubbannee meree dubbiyyee nuti warra miidiyaa kanaa miti warra ajandaa barbaadullee miti warra haasawa fokkotaa haasa'ullee miti warra sobullee miti warra fakkeessullee miti just really ma dubbannaa naamatiin beektami. Bakka eegate akkas jettee anillee sin jaaladhu. Akka obboleessa na jaaladha anillee numa si jaaladha akka obboleetitti wal jaalachuudhaan miti barbaadu. Yoo akkasii maatiin si jaaladha. No. Anak mas duratti jecha fati dumashi ani jecha qoy isin jidduu dubbanni. Yaal kabajaan jaalala waan biraa bichaa osoo hin taane jaalala obbolummaatti kan yeroo ammaa umrii dheeraa qabu sii galee. Akkas jaalala obbolummaa na jaalattaami. Jaalala obbolummaa si jaaladhaa bakka sii qabaa sii kabajaa obboleettii xiyyaa faamiliidhaa ati anaaf just bakka. Indeertiin bakka rakkaata. Akka obbolummaatti sin kabaja sin jaaladha jetteemi gana dhagayi gana arrabooda Mira keessa baay'ee. Lubbuyya sin ta'in wanti kun jennu Fatii Mahammad obboleessa kiyya qaalii waliin jennu. Anis hani akkas. Akkasii miira keessa galte jedhi kaa. Wallahi siire. Fadhiishoo. Jiraarraa wanna jennu bisirrima jedhaa jirra isiin maaf akkana ta'aa jirti. Oromoo namni kuba lamaan kullaa. Ati Fatii jecha obbolummaadhaan yoo inni obbolummaadhaan si simate obbolummaadhaan simattee waan hin agarraa si godhe kana galateeffattee jiruu kee obbolummaadhaan jecha yeroo dheeraa wajjin jiraachuu. Ani Fatii si dhaabara amma kun nagarii dubbachuuf silaa hin dubbii deegaati malee ilmi namaa kun afaaniin ajannu malee zajaa isaa rabbi haa kafaluuf hara sanitti. Akka isaatiitti baay'ee isaa godhe. Siire sama kun nagarii wanti hin haasee bar akka obboleetii hojjees bakka anaafis sagaltaadha duuba rafa isaafis sagaltaadha duuba rafa. Innaa obbolummaan keenya hin battu. Akkam sagal. Sagal gisee. Jechuun kaa jaalalli anis hin dhabu innis hin dhabu kaa. Gin waan hin barbaade borsa buu hin feesisu. Dhugummaa walitti manna ilmi namaa. Eega jetteefu kunoo arraboota lubbiyya sin jeen namni garuu Oromoo mulu namni kumni lamaan kun Fatii fi Arafoo wal jaalataa ajantaa wanti warra oftan beeka. Nama barateetiin dubbadhu kaa lubbuyyee jaalalli obbolummaa jaalala waa hunda caalu yeroo ammaa. Jaalala. Akka jaalala obbolummaatti isaa waan ittiin ibsi malee nan jaalattu maali. An duraan Fatii kamitti yaade beekta. Fatii yaade. Bara obboleessaanillee lubbii hin jedhani. Itti sooroma tokko qabu bara. Sooro sonte. Obboleessaanillee lubbii hin jedhani. Akka namatti akka yaada mataa kiyyaatitti siin jebara amma bifti namaatii fi bifti xiyyaafte takka adda. Akka bifti adda sabaayii nama adda sii galee. Inni akka kiyyatti akkan duraa yaadetti akka biraati. Akka inni yaade keessa isaa rabbiitu beeka. Jee himate ol baafatee irra dubbate hanga irra wajji yaane innaa maaltu asaana wanti asaanu alhamdulillah rabbil alamin nama tokko gaafa itti ol kaatee jaaladheettee namni san ol kahee jaalala itti qabdu san obbolummaatti qayyare dirqamaatti jaalalsaa san qayyaruu qabdu obbolummaatti. Obbolummaan hin dulloomtu hin moofatu inni anaaf inni akira obboleeyya rabbiiti ganaa Fatiyyee lubbuyyee jinni akira siin hin jiru. Obbolummaan hin dulloomtu hin moofatu. Yeroo dheeraa wajjin. Namas ka wajji dhalatan qofaa miti. Ani wallahi alazim akka obboleessa kiyyaatti jaalala parsantii dhibbatti siin jaalala garuu jaalala akka jaalala jinni jaankaan ammas akka nama haasoo jaalala jira min jiraami kana siin hin jiru innaa akka obboleessa kiyyaatti erga sirraa dhuftee foo asi jaaladheef jaalalti gamata kaara kosii galee bultii wasaasa jankara lamaan qaban malee hin taatu. Erga saniifoo ati obbolummaan dhufte erga kanaan dhufte asi jaaladheef waan isa harkachuu hin dandeenyeef bareedaa kiyya. Salaam alaikum wallahi kamoo bannoon si qaba galatoomi taankiyuu na jaaladhu biyya sin caqacabu. Na jaalala si caqacaqummaa irratti obbolummaati jaalalli. Jaalala amma fakkeenyaaf haa jaalala jennuun jechuun haa jennu jaalalti tumbifamee qaccirti. Wayinta obbolummaa wayinta abbaa manaa manaa wal godhatan. Wayinta obbolummaa akiraa addunyaa akiraa wal jabeeffatanii rakkoo balloo keessatti wajjin wal qunnamanii jiraatan. Sani jirti si galee jaalala akkam qabna ammaa naaf inni wayin afaan Amaaraatiin haasoo jira afaan Oromootiin haasoo jiraami. Jaalala. Obbolummaa ilaan gaduwaa akkasitti dumaashii kiyyallee maqaa isaa qayyaramee Oromoo dhagaya abdii cirollee ja'an barra booda. Dumaashii maa qayyartereet? Wala dhagennu
Anan gaaraatittillee ummanni namni gariin yoo isinif fakkaatee jiraate biyyoota tana haala jaalalaatiin jaalallee xiyyaa maalii jedhee maalii warri jettan dogongortaniirtanii warri na beeku na beeka waan ta'eef anaaf isiin beesti obboleettiidha. Obboleettiin ol wanni caalummoo hin jiru. Ana akka nama tokkootti kan bira dhaabadhe akka nama oromummaa nama obbolummaa just wal bira dhaabanne waliin jirra. Bifa jaalalaatiin bifa maaliitiin osoo hin taane jaalala obbolummaa kan isii hin moofne isii hin jijjiiramne isii namni wal dhiisee wal bira hin deemne kan itti onnee waliin miine kan itti ganzabas waliin kan waan meeqa itti waliin goone obbolummaa dhiigaa caala obbolummaa normaal hin jiraami. Fikirii amma zamana kana jedhanii torbaan tokko booda wal miidhanii wal rakkisanii wal boochisanii wal bira deeman osoo hin taane anaaf micayyoo lubbuyyee yookaan arafaatiin kan waliin dhufide jaalala obbolummaati. Kan biras hanga danda'uun bira dhaabadhe kan namni na bira dhaabates jaalaluma obbolummaa teenya cimsuu fi waan ta'eef gara biraatti warri fudhattan asumaan isinii dhaamuu barbaada. Itti aansee immoo ni beektan jedhee yaada kan sanirra hafe gara ilaalcha biraatti akka nama fudhannee isin jechuu barbaada. Isinillee yaada muraada isii rabbi guutee fi rakkoo san keessaa baasee bal'ootti rabbi isii haa baasu bakka yaadde rabbi isii haa geessu mul'ataa fi fakkeenya shamarranii haa taatu dagmoonni taatii isinuu jabduudha. Kan akkasii akka naa beektan barbaada. Gama biraatiin immoo yoo waan dubbattu jiraatteen dubbatti arafaatillee. Okay. Anilleen waanin jechuu barbaade galatoomii duraan dursee zajaa hanqee addunyaa kiraa rabbiin siyaamil keessu siin jedha. Kalammaffaa dhugumaa duraanillee inuma nama galuuf ni galaa. Ani gaa dhugumatti si jaaladhee beektaa duraan. Onnuma qulqulluunis si jaaladhee duraan. Xaabiyaan galagalee nama. Amma sin jaaladhu kaan amma. Amma sin jaaladhu. Ani si jaaladhaati yoo nan jaalanne illee si jaaladha. Jaalalli mini haragal jaalala ka jedhan kun jaalalli gogaan nama tokko bira jira tokko bira jiraate faayidaan qabu miidhaa malee sii galee jaalala obbolummaatu waa hunda dabra. Jaalallee warra jedhan kana kan zamana kana argaan jirtu jaalalleen zamana kana takki faayidaaf waliin dhufaa takki immoo yeroo muraasaaf yeroo waliin dabarsuuf waliin dhufaa jaalallee obbolummaa. Amma ni gabaabsitee barate. Kanaafuu ani duraan akka waan kara biraatiin sitti dabalamee hin ta'in gaa kana ooftaan buko. Walaa qabannu. Ati natti dabalame sinin jenne bareeda. Dhagaye. Duraanillee ani sin jaaladhaan sin jee. Gin egaa kanatti baafatte ani sin jaaladhu. Gin akka obboleessaa akkuma ati jette sanitti addunyaa kiraa sin kabaja sin jaaladhaa. Sin jaaladhu. Buutaa qabdaa jecha duraan isinitti. Ammoo hawaasa sana keessatti wanti ni sitti dhaammatu. Lubbiyyee minaa mina waliin jenne natti naari haa obbolummeetti na gaaf. Lubbiyyee maa obboleessaa jedhani. Lubbuyyee walaa qabannu lubbuyyee. Naan jattu wallahi lazim fadi. Wallahi bilaa naan jattu. Wallolleeti adda cinnee afna akka wanti fedhan arraaftu. Kana oofta lubbuyyee. Naan jattu. Maaf sin jennu maaf. Naan jattu. Deem lubbuyyee firenni teetiin jee. Anis kan hin jaaladhu hin jaatis tajaajilatu hin jee. Ana Miira keessaa bahi gaafa. Kan akkalin bakka. As deebiitiif sinnaan. Waan isin jedhe sun tas gabbaayi. Addii eebbannaa jedhanii. Laaru lubbuyyee naan hin jiru. Fatiin lubbuyyee naan. Lubbuyyee. Naan hin jiru. Walaa qabu. Kabajaa dhaggeessu. Lubbuyyee. Oi. Naan jeen. Oi. Kana oo. Minna ini dijati mee maal wataa oolchan. Xaabiyaan galaagalin walaa qabannu. Kada maaluma ta'an. Dhageesse achisaashee uni wanna jiru already amafati kan waliin hanga ammaan tursiise gara qulqullummaa keetii gara laafummaa keetii qulqullummaa keetii. Maan jeen duraanumaa sin jaaladhu. Siijeetiin dhiiramee gadhiise maan ani hin jeen akkasuma. Maal koo qabaleen sa'aatiin hin jira ammallee duraa siin jee. Dabaree chaansii xiyyaana gubtee dhiise amma. Ati ganaa karoora baay'ee qabda. Chaansii na gubtee mayyoon ganaa barbaadanii. Fati maaliif gube? Kana oofti adda. Fati as biratti Wanni akka nama takkaa fi mireen gaafa san dhiirti feetee dhuftee dubartiin fakkaatanii jedhanii narkusi malee. Kan Maaf godhe. suni gaane kana duras yoom akkasii abdii si kenne lubbiyyee maaliif miira keessa? Ara gaafa sirkisan gaafatisha. Gaafa sanis boy si waan jaalataa ammas jaalataa bar. Ammallee garuu ammas jibbee dhugaa. Maali jaalatti kamata korokko as jaalee si maraadee ti dabara jaalatte lubbiyyeen minin tasaa. Lubbiyyee yeroon ka jijjiiramaatii mi'atamma fakkeenya nama baay'eeti. Ati bar moodeela beektaa moodeelli kan uffataa qofaan miti sii galuu wanna qabu. Dhageesse?
Moodela jechaan gaafii takka Fataashoo. Isiin tun amma jecha dhimma jaara isiin waan biratti illee hafurattu sii galee isiin siinaa walitti dabalamtee tokkoffaa jireenya ofii keessatti jireenya kee keessatti jireenya kee chaalenjii meeqa keessa akka tartee bakka kana geettu waa hedduu yaaduu qabda. Fati ammootu eega obbolummaa siin jedhe atillee obbolummaa mattee obbolummaa jechuun ammootu laal waliin nama buusu obboleessa jechuun. Afaan isiin jaalle jedha garaa dhoyfattee na sobda. Boona man dhageettu gizee garii harkaa Ilaatan biroo filatta aan afaan dammaa na sobda. Galataan barduguma ba. Wanni afaan dammaatiin illee si soben jiru lubbiyyee. Lubbiyyeen ani seenaa bakka nu sobu waan nan. Eeshi kooti takamiira keessaa bahi awwaan siin jedhu ati amma maal akkanaa taatu feeta beektaa moodela jechaan kan uffataatii miti moodela shamarranii moodela nama rakkoo argee moodela nama balloonillee akka dhuftu beeku moodela nama jabduu nama konfidensii ofii qabu baay'eetu jira beektaa namni akka keetii kun sii galee ati isaaniif mul'ata yookaan fakkeenya akka taatu laal nama dadhabduu osoo hin taane nama kamuu rakkoo gaggaba akka gootee agarsiisuu dandeettu akka taatuuf waan si dhaamu keessaa waan na dhageettu keessaa sirriitti na dhagee daqiiqaa lama qofaan si hima ati fakkeenya shamara rakkattee fakkeenya nama ballootti bahee nama jijjiiramuu danda'u nama just bakka fakkeenya maalii sin haa jedhu moodela akkasii akka taatu barbaada malee as biratti jaalala jinni jaankaa dura mallaqa dursa dura karoora dursa dura mul'ata dursa sii galee atamma mul'ata baay'ee qabda. Rakkina gasi qabee mul'ata sanirra gahii achi booda kanatti deebite steeppii lammaffaa sii galee jalqaba namni kamuu kasi jaalatu yoo ati qaba. Gichu kataalee jirti dubbisan. Amma namni jirti Finfinnee kana keessa mashacaa makiinaa fidee amma waggaa takkatti hin bitadhu naan jetti. Baay'ee karoora baay'ee qabdi. Amma ati waggaa lama dalagattee nama karoora baay'ee karoora qabu meettee gaafa. Istiraateejii isii karoora isii jechuun waan baay'ee natti himte sii galee naannoo mashacaa makiinaa wayii deemnee dingatuma dhaabanne tummee qabna naan jettu waagaa kaalkuleetii gootee wallaahi dhuga baa. Kalkuleetii kan ol baafatte dhaimee naan jetti jee takka daboosni kiyya meeqa dhufa faayetti. Wallaahi karoora baay'ee qabdi. An garuu nan beektu malee fatishooqii yaqa an bar garuu ajannu malee qa sirriitti wallaahi dhuga yoo qabaatte fara qabda. Yoo an qabaanne fara qabda. Sirrii sadiiqii dhuga baanta. Osuma fikiriin jiru fikirin gogoga kirkir godee nama bisa itti osuma fikirin jiru laal ada dalagaa. Maniin jiraachuu qaba yaa. Gogogaan gosi qabeen kirkir godee akkasii nam bisne dhaamsin sii galee. Bakka fati fitaanne bakka naafeti. Wallahi waliigalleessa. Waliigalle lubbiyyee. Ati gaafa gamoo na qabda anatti nu gammachiistu beektaa. Gaafa gamoo beektaa gaafa nama jabduu taatee. Akkam godhamee amma. Anis hawwata tumaashii jedhu yaa marilleen. Ani fati qiyya silaabi wallahi anna madalagatu nama amata takka keessa jijjiirama fidee si garsiisu. Bakka kana sirra barbaadu. Achi booda fikirii deebina siin hin jenne gaafa jalqaba Sumaalee jirtu maal siin jedhe. Ni yaadatta? Fati qiyya bara jijjiirama siin hin qabdu. Dalaa hin badu. Dhagaye yeroo san maal siin jedhe ni yaadatta yoo ta'e. Jarjaruun gaarii miti. Ati gaafa jaalala diitii na dhagaye jaalala dirqinya walaa qabamimne. Walaa qabamne. Anaafati ka waliin deemuu dandeenyu gaafa kamii siin jedhe. Gaafa ati dalagattee beessee harka qabattee hiramtee waa wayii qabaatte sii galee rakkoo sana keessaa baatee siin hin jenne waan sana. Jettee. Gaafa ati birrii godhattee tumaashii. Gaafa ati waa horatte dhugaa sitti maqaan. Qoflu miti dhageeffadhu dumaashi. Birrii horachuun fatii fayyaduu caalaa ana fayyada sii galee. Already namni bareedina silaalu abbaluu sanii dalagatti siin jaamalee bareedinni tasaan qabu. Yeroo nammaa duniyaa lalaara nam asitti beeku. Yeroo nammaa abbaluu ni bareedin jooni dalagatti dalagachuun mataa kiyya fanaa faayidaa qaba malee fatishoo hin fayyadu fatishoo jechuun already nama dalagatee qabu. Waaruu wallahi waaruu. Akkan dubbii dhugaa dubbattee argitee tokko. Innaaf fatishoo kiyya wallahi bakka an dhiisti waltaane lubbuyye anaaf itti yoo miyyoo waliin dunni yoo rabbi biraa dhufte malee. Abshir. Ma gaafa Harargee Farsii walloon ta'eyyuu ati naan dhiifne maa anatu si dhalate waan. Sila didiimte. Lubbuyye wallahi sifatan ofi bakka sila wallahi nufi taa barate si gaafa. Lolli banam jettee gara Harargee deebite. Kutu anaafati waliin beennu naan jedhe. Wallahi lubbuyye kiyya akkatti nu silaalu. Haa? Aduma shakkiin ijoollaa nufi.
Wallahi Oi, akkas naan jedhe. dumashi. Ana madu mashi mana kettere. Duma Danda'u. ada isa lubbi yoo dhiibte fatis illee dumaashii si dhiibti ada. Kana qabana fakkaata dubbitti. Eh? Irriin dhufu. Biraa baasuuf rakkoo hin qabu. Dhaggeeffadhu fati shookii already dhugaadha. Yoo waa qabaatte fira qabda. Yoo waan qabaanne firan qabdu. Namni fayyaa jahan qabu gin waan dhabe hin qabu. Namni fayyaa qabu fayyaa jechuun maallaqaan hin bitamtu. Egalee Yaa. innaa maal godhuu qabda yeroo ammaa kana keessatti dhuguma fiqiriin gogogaa qirqir godhee kana akkana batirnee qabee qirqir godhee nama hambisa. Jaalaltii itti takkamattaa itti deebita. Jaalaltii hin fidu yeroo namoota fedhanii riichi. Gana lalla. Smartii akka taatu fedha beeki. Ati amma maaliif beektaa? Nama baay'eetu abdii sitti horata sii galee lubbiyyeen tunuu yeroo rakkoo akkasii rakkattee Sumaalee keessatti dararamtee akkasii argitee abdii muranne jajjabaattee har'a as geettee dalagamtee jijjiiramtee jettee moodeela namaa taata sii galee akka moodeela namaa moodeela shamaraa taatu barbaada. Dagmoo ati qulqulluudha garaan kee qulqulluudha. Fakkeenya nama baay'ee akka taatuuf sii galee garaan kan kee qulqulluu waan ta'eef. Fatii Anillee akka isii ta'uu danda'a jedhan warri akka kee turanillee ni jabaatan gaafa san. Anis ni danda'a waan jedhu tokko isaan keessa uumama sii galee. Ati kanarraa bareeddaa. Ati dalagachuurraa bareeddaa. Ati masoo teessan maraattuudha siin jedhaan turre kaleessa namnummaan si dhiyaatu. Fayyaan qabdu siin jedhaan turre rakkattuudha. Rakkinaa gannama qaba ilma namaa kamuu. Kana waan ta'eef ati gaafa qabaatte mangistiin illee si ajajama sii galee. Waan ati jetteen jala bula sii galee. Kanaafuu ati qabaattee warroota maqaa sitti baasan san waan wayii siin jedhan san dalagattee jijjiiramtee itti garsiisuudha qabda. Sii galee? Ati beektuudha dhugaa dharaa. Fati shookii yoo beeku qabdu bariif. Namni wanta qateeti wanta qeeffataa barta. Atuun beektaa maalaan sitti maree? Wanda ini maal? Sararatenyaa jechuudha. Okay. Gaafa balloo jennaani rakkoon awwaattee jira. Rakkoo si yaamne maaliif awwaanne naan jennaani karaatu na keessa ba'a. Maqaa isa laa qabda. Sii galee rabbiin Dhumatti. Galatu. rabbiin nama jaalatu fatan. Rabbiin nama jaalatu fatana fatanaa san dabruudhaaf maal godhuu qabda obsa qabaachuu qabda. Taphachuu qabda. Obsa qabaachuu qabda. Si jambar ooy yoo obsa qabaatte daagaa kamuu ni tarqama. Makina Wayii san gatiin meeqa? Gatiin isii meeqa nuni? maal Makina dhalaante. wallahi hati makinaa wayii arkee ni biredettee gaafa dee akkana bitachuu hin danda'an kana caala godhachuu hin dandeenye masina saraataan dalagatte naan jee. Okey jenna nu lubbuu Meeqa nani yaani meeqa? Gatiin isii meeqa? yaani Itoophiyaatti yoo akkam guddate Ibiddu edda dhumaati. biliyeena sadii moo biliyeena lama sa Yoo akkam guddateetti biizinasa keessa seentee miliyoona sadii. Namni hojjetare. biliyeena sadii janne biliyeena lama Waggaa takka Miliyoona moo miliyoona? Miliyoona. biliyeena Beedee dubbisee akka waliin. Jattiin garuu ta'e dhabannaa ta'a. Isaa kaalkuleetii. lubbuyyee waan takka siimu ani jechuun bar silaane beektee haa ate waa bareeddi jennaani karaa kana dhufti ilaallu gorreetti Oromoon. Makkumaa isa bakkuma isii fidduu wallaalee jira. Maaliif? Karaa kana baatee dhaabbattee eegetti. Qashti galatu. Lubbuyyee waan hin ajanaatu beeku. Beekumsa qabaa jechuu isitti dhiisi. Ati maa kana maqasaalis Si talaaltaa. agarsiisa waan maala. Waan akka dandeettu waan beekuufi yoom hin dandeettu siin jedhe gaafa ati hin dandeettu siin jedhan ni dandeetti siin jedhe. Gaafa si cabsanii ol kaate mucayyoon tun siin jedhe gasi qabee beekaa akka hundaa caaltuu ni beekaa. Fati. Lubbuyyee. Wayyee. Dhagahi. Dubbiyyeenis gaati rakkoon qabuuti haga afaan si baratutti maa rakkoo qabu. Tumaa oolte abboo asitti dingatee ijoo balleessitee idaan akka jitii shakkaara bannaa taate. Dingatee ijoo Akka fuuti. torbaan lama. Fati Dhiifama olii godha. Wayyee. lubbiyyee tana haga afaan baratutti jechaa mucattiin adas lubbiyyee jechuun ija keessa fudhoo itti beetaa dingata maqaa nama ejja sibbatte. Dhagahi ammatu maashii makiinaa wayii argeetiin bakka akkana jee makiina sanii bareedettee manni maal fakkaata bar wallaahi laazim bakka jasti bakka. Maarraa jaalattiin deemaa ooltan. Pilaanii rumte seetaa finfinnee pilaanii baasu manaa fi makiinaa.
Way family way Ni goot. Hundaa ni goot. Fayyaa qabaannan. family way arkin. Karoora qabaannan. Makiina si bitta. Mana si bitta. Si galee. Inshallah. Rabbi biskit biti kanna. yaa bitti rabbi kennee wallah Way ilmi namaa si kanna. man nama Eh? taaratu Rabbi si kanna mokam. Dhugaa. Teekuu finfinnee qabsi. Ana amma gizee laal katita asi biyya san dhaqe rabbiin ummaa jite kitti na dura afuru laal WhatsApp imo bilok arki. Dalagaa Waan kee. lubbii fi dumashin ta'in. dalagaa anoo Ati waan hin ta'in ammas. kanoo Aha. mobaila maa dagatte Siyaasaa sene lubbiyyee. siyaasaa kalakkalte dingata dhiisa Ayyee. Ayyee ansiidhiisa. Akkasitti Argaa Maammadoo gaafa deemte Maammadoon biyya sanii nama janaa janti. Maammadoon Dubaayi tuni jabduudha lubbuyyee hin amanin. Dhaamsi. lubbiyyee amma waan dhiirame kana keessaa na barreessa laal lubbiyyee. Anaatuun feene malee. Lubbiyyee san already amma namni wal fuudhu kun wal namni walitti hidhamu ilmoo jidduu dhufa ilmoo dhabdee siin beektu as kanni haybidara jiruu siin hafattu. Miskiina fuudhee hattuudhaan. Maaltu waan nangee? Dalagachuu deemeen. miskiina irraa dhaltee booda eeganaa rakkatte Yaa. wallahi Miskiinni miskiina fuudhee dalagaa kee kanattuudha. irratti xiyyeeffachuu qabdu ammatidha Namni Wallahi na. ilmi namaa kun inuma haa jennu haa ta'u dhobaatus. Ilma namaa kun wallahi wa rabbal kaaba yoo ati dalagatte Qofa si jaalata. ummaan tanteetu sin feetu yoo dhugaa dubbanne. Akkan. Wakka waaruun kanaa bartuu maashina. Nuti kana jennee qaba. Waan akka irratti waasa. Yoo ati dalagattee ibaadaa kee gootee itiraama kee mataa kee qabattee nama kabajjee akkasitti deemte abbaa fete fituu dandeessa. Abbaa fete Akka. Kanaaf namni beeku. akkanaa dhabnee bartuu maashintu shamara akkanaa dhabnee dhiibne barfu. Dhageeffadhu kaatumash. Awayyee. Amma namni kafadee siyaa jaalatu kafadee siyaa jibbu. Kafadee siyaa keekuu kafadee siyaa jaalatu ati maali gaafa biyyaa baate karoora laal niyyaa manaa baateessan karoora manaa baateessan kaayyoo manaa baateessan beekuun dirqama sirra jiru. Arafa dhiira hedduu dawwalaaf arafa nama hedduu jala jettiin guurraan waan takkaa miti guurraan xiqqimii qaba. wallah Si galee already namni tokko halafee qabu anamma wallahi alazim wa billahi karim dhiirumaan akkana jibbadha. Dhiira kadho. Na fuudhaa. guys ni turki challisiisa Dhiiraa miti, taaptaap godhaan godhaan ummata koppilingi maali godhaan Anoo maali? koppiling godha koppiling taaptaap godha guys turkiin qabaar koppida sii mujattee kokkeeti bannaataa jechuu yaa ummata koomantii dhiiraa maadhaa Eh? Lubbuyyee. Anillee.